ሰኔ 30፣ ሰኔ 30፣ አንዱ ይወድቃል ሌላው ሲነሳ። ሰኔ 30፣ ሰኔ 30፣ አንዱ ይወድቃል ሌላው ሲነሳ። Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya fi daawwattoota keenya? Egaa samoona kana akkuma argaa jirtanu waan soba hin qabne miira addaa keessa galee tanan gidee akkuma nama ofirraa bahee tokkottan jira. Yaaduma nama ofirraa bahee ta'eera. Maali yoo jettanii, akkuma argitanu waan dhoskaa hin qabne haarii addaa bakka akkuma ta'uu wallaalee asiinuu fayyaa mucayyoo kiyyaas natti ulfaatte. Itoo ishiin xiqqoo nama ol beektee akka duraanitti normalii duraanitti jiraatte yaadni adda addaa kun illee kassatamuu hin danda'amu. Ammuma ishiin dhibamiidhaan mo'atamtee waan mana keessaa kana kuni badii fi kuni badhaadhaaf jettee adda baasuu wallaaluu irraan kan ka'e uummanni kun ashannafatee dhiqaati kun irratti kassatuu danda'ame. Hamma fayyaa ishiis baay'ee natti ulfaatee waan jiruuf gaaddisaa har'a immoo kan hin argee gizu hunda na caqacaqa, maallaqa, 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 maallaqa jedha. Maallaqa kana malee fayyaan inni fidees qorichi inni godhee mucaan kun normal ta'aa jiru. Garuu kan duraanii sanarraa xiqqoo amma wayyoofte, alhamdulillaahi. Wayyooftetu gaariif yaraa adda hin baafne, badiif badhaadha adda hin baafne. Itoo gaariif bara badii adda baafattee barri irratti ishii hidhee ol seenee na qulfii fidi jedheenii duratti qulfii fidi jedheenii nyaatanii beela'e, waan nyaatan fudhadha matbaadhaan qulfii fidi jennaan ishiin kan qulfaa ofii kaaftee fiddeefi. Ani immoo akka tasaa akkuman dheengadda isiniin jedhe gorfaa kiyyan seenne, gorfaa ijoollee seeneen gadam jedhe sanatti natti seenee inni mi'a manaa akkuma argitan gadi guure. Kun hundumaa irraa dhufe qulfii kana maafan namatti kenna? Itoo akka durii ishii taate akkamitti namni kun itoo nan arguu gorfaa kiyya seenaa jettee dubbisirra jiraayyuu, garuu kana hunda ofirraa fattee jirti muca'uuni. Waan ishiirraa ka'e kanas itoo isa yaadutti jiru kun gidduudhaan immoo natti caanaa ta'ee jira. Haala biraa biraatiin gidduurraa mushaakila natti uumaa jira. Raajuun jechaadha. Gara mucayyootti goree mucayyoo wal dhaalu mushaakila inni guyyuurra natti uume kun akkaaf miila na dhoowwe. Asiinuu fayyaan mucayyoos naa xaqqaasisaa jira. Amma mee kunoo ganama bahee ishee qabu maali jedhe, ishee bira deeme qoricha silaa normal ishee godhuun fida jedhee deeme dooraala 500 kaasee har'atti kenne. Kanaan malee hin argamu, qoricha silaa kan wal faana namarraa dhaabu fidaaf jedhee. Mee dhugaa ta'e gaasuma ta'e rabbi tokkicha qorichas kan namaa godhu rabbuma. Miratii rabburraa dhufte malee qorichis waan gootu hin qabdu, yaa'u sababuma ta'uu yoo ta'e jechaadha. Egaa kun amma adda bariteen mana eegaan dhufne amma halkan keessa gara sa'aatii 3 ta'eera. Engidee eeguttan jira. Mee rabbuma du'aa manaa godhaa isinis akka mucaan kun qalbii ishiitti qalbii ishii ganamaatti deebi'u, hassaabni bitaa mirgaa sammuu naa raasee. Haay, dhuftee? Argattee? Eewa. Argattee akkami? Utuma waan kee dubbadhu. Akkami? Argattee akkami uumame? Maali ati sa'a? Maal salaamtaa? Amma kana turte. Maal salaamtaa maali? Gisee lama lama dabbatu. Maali ati guyyaa Maali kana guyyaa ganama baate amma ammaa horofaa waan wayiitu jira moo? Yeroo lama lama isa maali Nama guyyaan baay'inaan jira. Maali? Dubbatiin jee maal ganama sa'a 4 moo 5tti asii deemi. Ilaa sa'a tana bara warafaa sii dabara shiitichi bakka addaatii kan shiiticha, maasha Allah, bara akka magaalaa tanattu ati number one na fakkaatti, number one tokkoffaa namtichi garuu akkasumaanuu kamaan takkaa deemee akkamatti osoo milkaa'in galee beekamaa maal taataa argattee? Argatteera? Maal maal gaafachiisa kun, maal milkiin galee milkiin dhufee bara. Hayyee, maal taate, akkamitti dhufaa, mee akkamitti maal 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 sii jedhamee, akkamitti fuula kee dura taa'aa yoo deemee atummaan hoo sa'a san ilaa ammaa dhufuu kee kun maal? Achuma ture bara, achuma ture, maal taate? Zaama hedduu jira, hedduu hedduu. Kanaafuu ati walumaa galattuu itti milkaa'ee haa akka malee taa'u malee achi taa'uu fi. Yeroo gariin dhaabbattaa, yeroo gariin teettaa, nama jalaa kaata, loosamaa ta'anii, loo maali jedhanii. Haa kun haa jiraatu midhati. Garuu itti milkaa'etti walumaa galatti mala ilkii maal? Meeqa argate? Maali ati maal awwaluma tilmaaman deemeen beekaa bara tilmaaman deemee ati bareeda kalaas homaa. Wanta irratti dabalamu hin jiru? Ah, hingaa gahaadha maal akka ati kasaartu fedhu baran maal taate. An osoo danda'e ilmaa si gargaaru fedhu malee akka ati kasaartee gartee harkaa lafa qottoo fedha. Maaliif jechuun ni gaa maal doolaara 500 keeteeti. Muwaasalaatti yaan dabalatee uummata akka keessatti nafne garuu sumni irraa nafne itti milkaa'e garuu ati walumaa galatti itti milkaa'uun kun waa guddaa bara. Maal mucayyoota akka gaariitti bal'inaa yaaluu qabna maal mucayyoon amma eesiif tirrafti amma. Gadi seen eesiif. Gara gurfaa deemtuu qulfii ittiin kennu. Turi gurbaasa wayii irraa hiite. Inni karamaa inni ba'e silaa wayitaana si gaboo kan inni ba'e bakkuma sana ittiin seeni. Akka carraa bishaanii maali nyaata fidaa fa'a itti agartee itti dhaqxee gurbaan akka carraa hiikkatee siniin morma ta'e jira. Bakka ani jira sina faran beektan ture. Gurbaan gatu miti gurbaan jabaa. Duraan xiqqoo garaa hireefi ture. Hin danda'u. Kana harkaan ofii qabate. Yoo nummaan laafimee gurbaan jabaadha siin jedha jabaa gurbaan kan iji nyaata kan iji jabaasee deema. Darajaa isaa argee. Ee zammaati sirraa suusuutanis sirraa haa. Nutis Fayyaa mucayyoo kanatu. wanni hiiluuf isa miidhuuf isa ajjeesuuf osoo hin taane isa sirreessuuf yoo namni sirraa taate hin sirraa maal mara koo qabatteetti. Maal sirraa? Hin sirraa nama tumaa nama sirreessi bara tumaa nama ajjeesu tumaa nama sirreessi. Yoo sirraa mataa ofiitiif bari nama tokko gaarii kan ta'u namni mataa ofiitiif. Yoo gurbaan kun sirraa Badaa ta'uunis mataa ofiitiif. Namni ofii jedhe gaarii dalaguu. Yoo namaa jedhe sharrii dalaguu. Kanuma. Garuu sharri mala fara deema. Sharrii san keessaa cuunfinee akka nama huccuu bishaan keessaa cuunfte agartee miti. Cuunfinee qulqulleessinee onnee isaa tana qulqulleessinee mataa isaa akkasii san sirreessinee waa hunda goonee agartee wanni islaamisnee si gabbaa si jechuun barbaade. Inshaallah. Inshaallah. Baay'ee. Mucayyoo waan kameera qorichi fidere akkam godhaa Dadhabee jira. ilmee tummaa yoo agartee dadhabee lafuma harka wanti dadhabee kalaas ilmayyaa malee. Hin dadhabee hin dadhabee hin dadhabee hin dadhabee. Faayi dadhabe maal dadhabde makiinas si baate. Silaa osoo attillee abdi bareedu ammayyaa malee kalaas. Ee waan. Eh? Gadi bu'i waan mataa na dhukkuba. Abshira yeroo muraasa booda ati insiroitatillee mataan kunis dhiisa nama tasgabbii nama nagaa taatee isiniin bal'inaan agartee akka keega duritti jiruu qananii jiraata abshira yaa'ii tana guyyaa muraasa inni nan dhiifna insha Allah. Wala waan kana hunda osoo isin dhiifna abshir. Mucayyoo amiru waan Abse. Bakka summa ta'e mo'aa kee qaba. Waan danda'a dandeettii isaatiin mo'aa qallaalee haa godhu malee. Abse. Yoo waan irraa bu'a jedhee yaadaa jira. Abse. Eessa dha? Sen. Harbite sür bada sen. Gadi Akka kaminuma huccuu jijjiirattee tasgabbootee deemte. Maal goota? Maal gochuutti jirti? Maal gochaa jiranii taa'aa jira kaa. Maaluma jiraatu waan dhuba yeroo 90 kasii hamu dhawwatu yeroo laal yeroo takka siyaam yeroo 7 awwaatu yeroo takka siyaam ati ammoo kabajaati siyaaf yeroo 7 awwaatu qaba takka yeroo 9 maali akkam matama dhagaa gootee akkatti dhimma teete dhimma dhageetti dhimma osti dhimma dhageetti dhimma osti maalan jedha bu'an akkas yaa argattise kalaas milkiidha dawaa bareeda dawaa kuni ka qaama guutuu qaama guutuu gadi wanni qaama isii guutuu keessinu rifeensa mataa kanarra laa rifeensa mataa kanarra eegalee fuula kana dabalatee gurra kana guutuu gartee akkatti guutumatti ilaa qottee lukaatti gartee miti dhiitaa mucayyoon ati guyyaa muraasa booda kaate oo guddatte guyyaa 4 5 6 Meerre kan dibamu. Fixee jira maal Dibamoo isitu dibu. yaa ati hin dibaa fi mataa kana hin dibaa fi fuula kana hin dibaa fi achi booda ati guututti fuutee qaama guutuu awwee qaama raadhuu taate hin taatu bara maa taate waan hin taane bara hin taate hin taatu bara hin taatu bara waan hin fakkaanne malee taate taate Maal asii godharee aannan taate taate gaddise taate deemnaan jette harmeen. laa deem jenne taate deem laa jette harmeen ufumaa ufa jijjiirra taate gaddise Deemnaan jenne ammaati. Yoo masitti dubbadhe ayyi. taate taate Fayyaa qabdi. taate waan akkana godhu jira ishee lallaanii ati maali ishee tan irra lallaanii jechuudha dawaa Waan sammuu na garagalchise. dawaa Keessa sitti dubbadhe jettee yaaddi. dawaa fidee fi jira gaddise Kunuu sammuu na maali namni? Dawaa filatamaa. Hunduu kanuma ishii irraa Filatamaa. Dawaa filatamaa dhugumaa filatamaa. Dawaa addaati. Eessa deemta? Hin beeyti bara akka itti ol kakaatu bara. Hin beeyti hin beeyti itti hima bara itti hima. Dalagee bara. Laal qoshaashaa fidee dhufi laal qoshaashaa. Ay. Daakii maal gote? Taa'e taa'e. Mataa kana guutuu akkatti akka amma itti deeme kan tagatteeti. Riidee riidee tolchitee sukkuumtee sukkuumtee dhiitaa. Maali daa yeroo sadii. Amma fuula fuula xiqqoo natti taa'e. Fuula fuula. Fuula hojii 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 hojii. Jedhu na tareef amma hojii hojii hojii. Fuula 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 fuula. Irraa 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 bara qoqa maali tun mucaan wanti yaa maali akka wanni godhata jee. Nyaata nyaata. Dawaa filatamaa si jedhama filatama. Yoo mucaan tun qaroomina akka fiitti deebitee ilma yoo biraan kutii argutte bira bira. Anta udaan na dibdaa? Dale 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 sitti udaan fakkaatee dooraan 500 keessaa hoo xiqqoo deebi'ee. Isa maali ati akkana gootanii as qabaa achi qabaa wanta udaan jetti dawaa. Udaani kun. Iya udaan udaan. Maali udaan akkana akkana jiraa miti taa'e gadi. Yaa'u bulee. Nama gubabboo. Nama gubabboo bulee. Ay, ana Agarsiisi. Akka dalagan kun namni yoo dalage akkana laa. Namni yoo dalage dalagaa qulqulluu dalagaa agartee wanni qabdu akka dalagateetiin akkatti wanni jedhamee namni akkanumatti lafuma qullatti mallaqa nyaatuun gaarii miti bara. Dalagdee jechuudha amma. Maali kun yeroo guyyaa guutachuu olee atama dawaa kana agartaa miti. Dawaan kun akkuma isin jedhe bara dhibbatti filatamaadha. Guyyaa meeqa dibachuu qabda? Atis utuu godhatteetiin guyyaa 5 qofa 5. 5. 5 dalagata. 1 2 3 4 5 guyyaa 5 qofa. Guyyaa 5 qofa ganama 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 dhiixaa maasalaama. Halkan kan dibatti. Ganama ganama dhiixeetiin ganama subii agartee miti. Dhiixeetiin qaama guutuutti dibdee dhiixee bishaan sana immoo tishtii wayii irratti agartee waan akka tishtii hin jiru akkatti kan gubbarra hammama ishee akka hammamatti hin jiru. Akkasitti dhiixeetiin bishaan sana immoo bakka xahaaratti hammamatti gadi naqee bishaan sana hammamatti gadi naqee. Amma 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 fidee dhufee Bakka xahaaraa bakka xahaaraa agartee bakka qulqullina qabdu akkasii bakka akkasii gadi ilaalee si himeen dawaa akka irraa balleessan agartee mucayoo dura akka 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 fayyidu akka agartee ofiitti deemtoo fayyidu waan si hin jedhe kana guutu dalagaan dalagaan hoo bakka gaarii kaa'i bakka gaarii kaa'i mallaqa kun bara mallaqa si kenne mallaqa si kenne bara dawaa qofa miti kun mallaqa qaba jaba kaa'i amma. Kumti ishee fayyisu malee. Kaya kaya makan irraa dhiqe kana yeroo duraati. Kai kana sama harkatti kai. Kai irraa dhiqe amma kana. Ammumatti goota kan Naa bara bara diru malee bara kuka bara osoo buluu barbaachisaa miti bara. Udaan udaan uff. Kai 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 maaliif kamatatti si godhe sanii bika fuula kanallee achii gadi kasii fakkaatti malee. Achii gadi guututti morma kana dabalatee akkasii guututti ilaa kottee lukaa kan duuda kan guutuu garaa kan guutuu bakka hundaa bakka barbaachisu guutuu riidee dhiqe. Hundatti dibdaa. Eh? Hundatti dibdaa mataa. La amma ka siba agarsiisu malee sibatu maal qofa illee guyyaa 5 qofa qofa. Akka itti gootu si agarsiisu dura matarraa eegalta. Rifeensa mataa kanarraa eegalta. Dura kanatti eegaltee asumas susukkumtee tolchitee mataa guutuu waliin galtee booda fuula guutuu waliin galtee morma gabbuutee qaama guutuu duuda guutuu garaa guutuu maalii hadhuutu lafa hadhuutu illee lafa guutuutti riidee dhiitanii akkasii amma kan irraa kai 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 Ijji na dibdee. kai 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 deemi argati deemi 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 tulu kuna gooti bishaan ammoo bakka taanetti gadi naqanii isin jedhama bakka taanetti bishaan gadi naquun hin taatu akkasi deema deema kana deema namni kun nama magaalaa ta'uu qaba ana gaaddisaa hin beektu haati gaaddisee ani yeroo isii biraa isii fakkaata yeroo ammoo gurbaa mataa goofaree san illee argu isallee fakkaata isarrallee waa bitu fedha haadha gaaddisa irrallee waa bitu fedha duratti bar samii kutu fedha samii kutu fedha jedha. Kanaafuu namni abshaala nama magaalaa hote akkanaa. Kanammaa ta'aa kana xiqqoo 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 waraana 50 maal akka 450 ammatti taatee as baate jechuudha. Akkana kaa kan danda'u dalagatee akkana karaa qaxxaamuraati laa karaa qaxxaamuraati yoo dalagatee namni akkana haati gaaddisee tun dhamaatudha homaa agartee kalaas jechuun waan an jedhe guutuu fudhate waan an jedhee uummata akkanaa kanatti dhugaa kanatti dharaa hin jettu hojjaan hin jirtu waan an jedhe waan gaaddisaan jedhe dhimma fudhate kalaas isiilleen kaa akkuma tokko harkee deebitee walumaa galatti waan an jedheen milqibsite akkuma kenneen liqibsite. Akkasii kaa kunoo gaaddiseen amma insha Allah guyyaa muraasa guyyaa 5 jaha guyyaa 5 akkatti dibatte normaal taatee ofitti deebite akka ofiisatti qillifti garuu akka duraan sitti xirriqee xaaxaaxaa saniin deemte kabajaa nuuf deemte maaliif sanillee akkasitti raasisee eegadhee jira akka isiin kabajaa naa gootu akka isiin agartee akka duraan sanitti dhiire san hunda godhee jira milkii maal akkana yoo dalagan akkana yookaan jechuudha kan gochuu barbaada maali. Kalaas.